በኋላ መጅሊሱም ያኔ መጅሊሱ ከነ ኡስታዛችን ከነ ጁድ ተለይተን አናቅም። እነ ሼክ ኢብራሂም በጋራ ነበር ስንሰራ የነበረው። ምክንያቱም መንግስት በሃይማኖት ውስጥ አይገባም ጣልቃ። ስለዚህ more እነሱን ነው empower ስናደርግም የነበረው። በጣም ጥሩ ጥሩ ሰዎች ነው ያሉንና ያው ዛሬም የተሰጣቸው ምስጋና ቀላል አይደለም። እኛም የበለጠ ምስጋና ነው የምናቀርበው። እውነት ምን ብዬ እንደማመሰግን አላቅም። እንግዲህ የተወሰነ አመራር ነው እዚህ ያለነው፣ እኔና ኢንጂነርና ሼክ ማን ነው፣ ሼክ ኡስማን ነው። ሼክ ኡስማን እንኳን ዲን ተምሮ አይደለም፣ አጋጣሚ ሁለት ስሞች ተመሳሳይ ነበሩ፣ ኡስማን ኡስማን የሚባሉ። በዛ እሱ more እንትን ይሰግድ ስለነበረ በደንብ ሼክ አሉትና ተነስተን እናመስግናቸው ለማለት ነው። ተነስተን እናመስግናቸው። እዚህ ድሬዳዋ ምርጫችሁ አድርጋችሁ እዚህ በመምጣታችሁ በጣም እውነት በጣም ነው ደስ ያለን። በጣም ይልመድባችሁ። መጅሊሱ ያው የህዝብ ሆኗል። አሁን ከዚህ በላይ ደስታ የሚሰጠን ነገር የለም ለማለት ነው። በጣም አበዛውባችሁ። በጣም ይቅርታ ነው የምጠይቀው። አመሰግናለሁ። Allahu Akbar. Kabajamoo Obbo Absalom Ahmed, inshallah Ibrahim galatoomfannaa. Itti aansuudhaan inshallah sagantaan teenya bifa gorsaadhaatiin bifa hoogganaa amantii ta'uudhaa wajji wal qabsiisee kallattii nuu kennuudhaa fi haasawa manguddoota dhufan bikka nuu bu'uudhaan kan nuu taasisan inshallah Dr. Sheekh Jeeyilaan Khadiir Gammadaa, dura taa'aa muftoota Itoophiyaadhaatii fi miseensa mana marii muftoota Afrikaadhaa kan tahan, sheeka keenya jaalatamaa, abbaa keenya haqiiqaadhaatti, iccitii injifannoo teenyaa ta jirtu tanaas hoggaanii fi qabnu gama waltajjiidhaa takbiirtaadhaa fi ulfinaan insha Allah naaf simadha. Allahu Akbar. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بالحقيقة ما أدري ما الذي أتكلم، لأنه في النهار كله كما رأينا حقيقة. ما الآن بعد العصر، الزيارة التي قمنا بها بعد العصر أهم لدينا من البرنامج الصباح. برنامج الصباح كان نوع من المظاهرة السلمية، كأننا نقول نحن jirtuu jechuu hin jirra. لكن هذا البرنامج الذي بعد العصر كله برنامج عملي. هذا هو الدين، هذا هو الدين. فرحنا فرح كثير، بالذات لما زرنا معهد النور الذي تخرج منه مئات الطلاب، ثم لما زرنا مدرسة الفلاح. مدرسة الفلاح أول ما سمعت بها من السيد آدم فارح حفظه الله ورفع درجته. كنا معهم في مكتبه لأنه تعب معنا كثيرا، جلسنا عدة أيام فنصلي معه. قال نحن تدربنا عليها الصلاة هذا لما كنا في مدرسة الفلاح، الأساتذة يضربوننا عليها، فنحن تعودنا عليها لما قال. وجئنا اليوم رأينا أن هذه المدرسة التي تخرج منها أمثال محمود درير وأمثال إسماعيل من الذي في عمر إسماعيل الذي رئيس جيبوتي والكثيرين، الشيخ عبد الرحمن بشير الذي الآن يكتب من كندا، كل هؤلاء الذين تخرجوا منه، لما رأينا حقيقة أثلج صدرنا. قلنا هذه هي مصنع الرجال، مدارس التي هي مصنع الرجال الذي صنع منها الرجال، هذه هي التي فرحنا بها كثيرا. Haqiiqatan guddaa nu gammachiiftan. Madaarisni kun as jiraatee akkanatti gizee akkasitti cinqaan warra dabree sun jiru sanis akkanumatti baate osoo hin tuqamin, osoo isin tiysinaani, ummanni kun qabannaani, isin wajjiin warri nageennaa kun warri ammoo deebi'eetiin jiraannaani bakkee kana geenne. Akkuma guyyaa achitti haasawe, Dirdawaan gaafa Shifarraan torbaan tokko as taa'ee, Doktor Shifarraan majlisa asii kan hin jijjiirachuuf torbaan as taa'e, jijjiiruu jibbaatee deebi'e. Eenyu warri gaafas akka inni hin jijjiirre taa'ise? Isin bulchaasiiti. Warra bulchaa, warri bulchoota asii ummata ofii wajjin tokko taanaan, ummata ofii wajjin yaadni isaanii tokko taanaan, wanni isaan yaadan tokko taanaani, mootummaan humna ofiitiin seentee, mootummaan Tigree Ihaadigin beektan gaafas humnaan deemti. Humnaan haa deemtu malee as taa'ee of ijibbaatee akkuma dubbanne san Afar illee akkasumatti ijibbaachisa. Maal, ummanni yoo tokko ta'e, afaan tokko yoo ta'e, ummanni mootummaan tokkollee isan dandeettu, sharriin isan dandeettu. Tokkichummaa kana Rabbi ammallee isinii haa eegu. Afaan keessan afaan Qur'aanaa haa ta'u. Afaan keessan afaan Qur'aanaa haa ta'u. Warra wal ta'u Rabbi isin haa taa'isu. Afaan keessan tokko Rabbi haa taa'isu. Nu ulfeessitanii Rabbi isin haa ulfeessu. Aduwwii Rabbi isinirraa haa qabu. Ija Rabbi isinirraa haa qabu. Tokkichummaa kana Rabbi isinii haa tursiisu. Ilma badii ka walitti nama oofuu barbaadu, ka faayidaa ofiitiif yookaan gosaan deema yookaan ammoo mazhabaan deema. Maal, inni faayidaa ofii keessa barbaada, faayidaa ummataa mi. Ilma akkanaa kan Rabbi isinirraa haa qabu. Afaan tokko isin Rabbi haa taa'isu. Ziyaaraa teenya tana ziyaaraa biyya kanaaf faayidaa buuftu Rabbi haa taa'isu. Kanullee irraa fayyadamnu haa taa'isu. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. إن شاء الله إذا شيخ خينيا أبا خينيا دكتور جيلان قالتوداتين، جزاكم الله دكتور جيلان خدير جمدالاتين، جزاكم الله. إيجا جنة بودا itti aansuudhaan insha Allah sagantaa kannaa xiqqoo takka qabna. Dhuga sagantaan tuni haqiiqaadhaatti hogga fuunee ilaalle waan iddoodhaa fi keessummoota keenya ulfaatoo kana madaalullee ta'uu baatu immoo gorsa ergamaa Allaha jala deebuudhaan tahaaduu tahaabuu kan jedhu yoo ammoo keessummoota keenya baga dhuftan, ana haa dhufu maqaa jechuudhaatiin insha Allah waa xiqqoo takka harka laatu barbaanna. Sagantaan kennaadhaa kana marsaa saditti gargar baafna. Akkasii. Ayyee. Insha Allah xiqqoo qajeelfama naa kanneen hanga wani takka takka waliin nuu qindooytu sagantaa itti aantu dura dabarsina. Sagantaan itti aantu keessummoota keenya kabajamoo kan majlisa federaalaa irraa dhufan nuuf hoogganuudhaan yoo ammoo tilmaamsa kennuudhaan nutti fidan bikka bu'aa majlisa Dirree Dhawaa, irra caalatti immoo dura taa'aa seektara da'waadhaatii fi tacliimaa kan tahan sheeka keenya kabajamoo, daa'ii keenya, abbaa keenya haqiiqaadhaa jechuudha. Abbaa keenya haqiiqaadhaa Sheekh Amiin Ibroo gama waltajjiidhaattiin insha Allah afeera kabajaadhaan naa simadhaa. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keessummoonni keenya ulfaatoon hundi isaaniitu sadarkaan isaaniitii fi ulfinni isaanii akkuma jiru tahee, baga Rabbi nagayaan Dirdhawaa isin fidee, waan dhuftaniif illee xumurtanii bakka amma jirru tana baga Rabbi nagayaan nu gahe jechuu barbaada. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dhugatti akka warra Dirdhawatti ani haasawallee nan barbaachisu ture. Jarri kun ijoollee tiyya waan tahaniif hedduu dhiibbaa narra godhan. Haasaa muraasa isin dura dhaabbadhee dubbachuuf isaantu na dirqisiise. Akka nama tokkotti nuti warri Dirdhawaa gammachuu guddootu nu dhagayama. Ulamaa'onni biyyi kun qabu warri dureelee Islaamaa tahan, dureelee Muslimtootaa ar'a magaalaa Dire Dhawa irratti wal gahuun isaanii akka warra Dire Dhawatti nuti nuuf carraa guddaadha. Rabbiin baga nu waffaqe waan kana nu qunnamsite jechuu barbaada. Akka laafatti mi halaallu. Burqaa tokkummaa, ka jaalalaa, ka misoomaa, ka nageenyaa bara 2015n kun Dire Dhawaaf carraadha yoo jedhan soban ta'u jechuudha. Keessummoonni keenya, hawaasni keenya ka Dire Dhawaa osoo abalu jennee hin lakkooyne, masaajinni Dire Dhawaa keessa jiru hundi isaa gahe walgayii tana milkeessuudhaaf, majliisni masgiinni Dire Dhawaa keessa jiru hundi gahee isaa bahatee jira. Akka guyyaan har'aa kun bareeduuf ulamaa'onni Dire Dhawaa jiru. Imaamman akka walgahiin tun milkooytuuf gahee isaanii bahatanii jiran. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Mootummaan naannoo Dirree Dhawaa gubbarraa ilaa jalatti walgahiin tun akka milkooytuuf abbummaan, akka abbaa hujii tana abbummaan hojjetanii akka hujiin tun as geessu taasisan galata guddaa nu biraa qaban. Jazaa Rabbi isaanii haa kafaluu, Rabbi isaan haa tiiysu. Hujii zamana gadaa isaanii kana, gadaa misoomaa ka nagayaa, ka hawaasni itti gammadu Rabbi nu haa taasisu jechuu barbaada. Obboleessi kiyya Abdusalaam waa tuttuqaa ture. Waa hedduu jira. Waan agarre hundan haasoynuu jette jaan boolliti qayyaa. Waa hunda yoo dubbanna jenne yeroo dheeraadha. Namni shifarraan as taa'ee hidhuudhaaf baatii takka as taa'e sun ana ture duuba. Ee miskiina shifarraa wallaahi. Ee miskiina shifarraa wallaahi. Nama birootiifi anaafi akkasitti taa'e. Namni gaafa san majliisa irra jiru maqaa isaa illee maal godhaa kaafnaami. Yoon Amiini fi Shee Muusaa Su'aalatii fi Shee Abdul Laxiif Haramaayaa hidhaan seenne hujii hojjatuu hin dandeenyu jeen. Saniif as taa'aa ture. Asad Ziyaad Aadam Faaraah itti aanaa ture gaafa san yoon dogoggoruu baadhe. Asad Ziyaad kantiibaa ture duuba. Nuti jara kana rakkootti hin beeynu, yoo feetan dabraa hidhaa, isin dabraadha hidhaa jeen. Liistii nama 50n fudhatee guyyaa aakhe irraa booda liistii maqaa nama 50n ka kiyya dura jiru Shifarraan fudhatee as ta'aa ture. Ee miskiina Shifarraa. Duuba Asad Aadam Faara Biiftuu warra nama kanaati, afa gubaa'ee turte. Yoggaa dadhaban khalaas itti fayyadadhaa jeenii gala kute. Maa wajjin hojjenne akkas ta'a ture jeen. Bar wajjuma hojjetaa jirraa jedhe. Nama tokko jira, maqaa kaasuun feenu, yoo jara kana ka maqaa dhoytan taate hoodhaa qulfii teessan jeen. Isaa dheeraa beek, kanaan isin ciquu feenu. Majliisni federaalaa ka namtichi saahiba Shifarraa sun hoogganu gaafa san Harar irratti walgahii waliigalaa dhimma Islaama Itoophiyaa Harar irratti taasifame, magaalaa Harar irratti. Keessummaan tun eega Harar qubatte Dire Dhawaa haa ziyaartu jennee Aadam Faaraa jira, hiraata laaqana nuuf qopheessan, VIP jedhanii laaqana ittiin tokkoffaa duba. Laaqanaa qophaawe, warri Dire Dhawaa qopheesse, kottaa nyaadhaa jennaan namtichi du'e sun, itti aanaan sun ka du'e, maqaa isaa kaasuun finu, itti aanaa namticha. Abuu Orongaadee san. Miskiina wallaahi. Miskiina Abuu Orongaadee wallaahi. Itti aanaa isaa jira. Itti aanaan suni laaqana wahaabii hin nyaannu jedhu. Afeerrii bar sheekh. Hin nyaannu jedhanii nama cinaa tokko fottoysanii Sheekh Kadiir Tigraay san Rabbi rahmata isaa haa godhu. Sheekh Kadiir Tigraay sun nama jabaa ture. Akkamitti laaqana kabajaan nuu qophaawe nyaatuu dhabna jedhu. Tikikkilii miti kun jedhee namni hangi tokko nu wajji dhufee laaqana nyaate. Baga Rabbi hambiseehu isaan ni hafan duuba. Waan dheeraa kana marqaa turre. Takkaa nam tokkotti illee hin himanne, takkaa hin laafne illee, takkaa harka illee hin kenninee Rabbiin guyyaa har'aatiin nu eege duuba. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanaafuu har'a hoggaa isin Dirdhawaa dhuftanii hawaasni Dirdhawaa isinirraa gammadee guyyaa sanii fi guyyaa kana hoggaa walitti madaale akka nama tokkotti wahiin argaa wahiitu na dhagayama jechuudha. Jirjiirama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarra fiduu akka obboleessi kiyya Abdusalaam ji'u waan laafaa dhaamidu. Namticha sanii fi ana wali araarsuuf inni ilaa Finfinnee lafee kantiibaa magaalaa Jijjigaa ture inni gaafa san. Namticha san maal si godhe shee Amiinummaan kun? Baayilama jalaa badeet inni sun inni Finfinnee dhaqee gale silkii itti cufatee sun. Akkasii bar yeroo dheeraa beeki baabaa kiyya. Yeroo laafaa miti. Miskiina wallahi. Isinii galee amma dalagaan rabbii akkana duuba. Rabbiin akka fedhu hojjeta. Dubbiin kaayoo irra sabatu, mabda'a irratti sabatu, kaayoof jiraatu, kaayoo irratti ragga'uudha. Nasriin rabbii hogga san namaa dhufti duuba. Kanaafuu insha Allah warra majliisa amma rabbiin harka isaanii kaaye. Akka Rabbi isaan gargaaru Rabbi kadhannaaf duuba. Akka warra Dirdhawatti waan nurraa eegamu, waan majliisni federaalaa itti haajamu, deeggarsas tahee, hujiis tahee, waan majliisni federaalaa majliisota killilirraa fedhu akka Dirdhawaa taanee salfii duraatti argamna malee majliisa kana hin qaanfachiifnu jechuu baay'ilama isaanii seenuu barbaada. Dura killilootaa taanee argamna malee booda taanee hin argamnu. Warri har'a madrasaan har'a ziyaarame kun madrasoonni har'a ziyaarame madrasaa umrii dhedheertuu qabu amma 30 ol 40 ol ilaa 60 ilaa kunoo madrasaa gurguddaa amma 70ti. Warri as keessa jirtan ka madrasaa sanii seenaa madrasaa sanii guyyaa borurraa kaaftanii qaceloo dhaggeeffadhaa dubbii fi moluu yeroo nama miliixin argan jedhan guyyaa borurraa Joollee hedduu qabna ka madrasoota kana keessa barate. Warri har'a nu kaaddamu kun ka har'a bulchiinsa adda addaa keessa jiru kun madrasaa sanitti qara'ee duuba. Seenaa madrasaa sanii jalqabarraa kaaftee ilaa guyyaa har'atti katabamuu akka qabdu akka dirqamatti isinii dhaamuu barbaada duuba. Isinii galee moo akkam akkam ifaadha wanni na haasu. Arab gabba. Seenaan madrasaa sanii madrasaan Mahmuud Diriir itti qara'e Usmaa'il Umar Geellee itti qara'e maal katabdan yoo kanan katabin. Madrasaa jadiidaa Doktor Muhammad Doktor Roobaan achi qara'eetu. Ammar Raabsaafaan akkana wagalaabe warri kun gariin fuula rabbii jira. Doktor Abdulmajiid Huseen madrasaa jadiidaa qara'eetu. Yoo madrasoonni kun hin katabamne seenaan isaa kamtu katabama? Yeroo gabaabaa keessatti kitaaba xiqqaa tokko kan madrasaalee kana ibsu isinirraa barbaanna. Madrasaan dura katabee maxxanse badhaasa harkata inshaallah. Kuni kana waggaa ta'u keessummoota keenya dhugatti isaan haanuma jedhanii malee akka ijoolleetti akkuma feene godhaa ture nu ajajamani duuba. Kuni ulfina isaaniitina ufii qabanii fi akka nuti goone nu wajji tahan. Madrasaa kana amma keessaa fille malee madrasaa Dirradhawaa hangasii jechuudhaafi. Madrasaa ija tahe gurguddaa keessaa fille malee boru ganamallee yoo ni ziyaarra jenne. Madrasaan hangasuma heddummas. Dirree Dhawaa wanni Rabbi isii kophaa kenne masgiidaa fi madrasaadha. Kun egaa lifaatii ummataati. Maaliin ta'uu danda'e? Haati harkaa humaa hin qabne ta dinnichaa kararra teessee gurgurtu. Shahriyyaa jedhan. Shahriyyaa kafalanii ijoollee qaraasisutti amanantu. Kana iccitiin biroo hin jirutu. Haati dinnichaa alaa gurgurtu shahriyyaa beeyti kafaltii baatii. Haati dinnichaa gurgurtu. Warri keenya ka asiin baddaa teenyaa olii kun ka dukkaana hulaa lama supparmaarkeeta hulaa lamaan seenan qarshii 10 madrasaa kafaluu itti ulfaata. Hangana garaagarummaan Dirre Dhawaa fi gandi sun qabu. Hanga baddaa teenya sana keessa deemee ilaaletti garaagarummaan isaa kana. Magaalaan tun akka mana madrasatti magaalota Itoophiyaatiif fakkeenya taati jeetiin yaada akka nama tokko ta'an faarsuu fi miitu. Kuni bakka birootti illee dabruu qaba. Inshaallah ani hedduu dheeressuun barbaadu. Hawaasa Dirre Dhawaa galatoomaa, imaamman Dirre Dhawaa galatoomaa, sheekkan Dirre Dhawaa galatoomaa, mootummaan naannoo Dirre Dhawaadha galata guddaa nu biraa qabanii galatoomaa jennaani cufa nama waan kanarraa qooda fudhatee galatoomaa isaaniin jenna. Hawaasa keenya ka walgayii ar'aa san osoo wanni takka shakam hin ji'in bobba'ee nagayaan gale galatoomaa isaaniin jechuu barbaanna. Hawaasni ganda kanaa akka fedhellee haa ta'u buloonni isaanii sheekkotuma harka jira duuba. Buloonni isaanii sheekkotii harka jira duuba. Kanaaf hoggaa sheekkotii argan waan biroo ni irraanfatan duuba. Saniin Rabbi nu sattaree duuba. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jechaa gara boodatti Sheekh Muhammad keenyaaf hin dabarsaa. Majliisni Dire Dhawaatii fi hawaasni Dire Dhawaadhaa kennaa xiqqoo takka hadiyyaa waan jedhan harki citu garaan citaa jedhan afaan Oromootti. Harki citu garaan citaa afaanuma dharasi dhoorkuu waan jedhan wanni kun isin madaalalle jechuu osoo hin taane ulamaa'ota kana madaalallee osoo hin taane wahuma takka Dire Dhawarraa kennaa xiqqoo takka Warri Dirre Dhawaa majliisni qopheessee waan jiruuf kennaa san akka kabajaan nurraa fudhattanillee isin afeeraa tartiiba siidhaa obboleessa keenya ati madrasaa kamii qaraate? Ani Abaddir. Abaadiri dura qaraatii eegalee profeesar darajaa san jira amma inshaa Allah. Wanti ijoolleen isin asii agartan tun ta afaan ulamaa'ii jalan bayin takkallee nuu jirtu. Warri amma isin maxxane kun warra areeda ulamaa'ii jala baheetu. Gariin darasuma Sheekh Abdul Aziz faadha. Anillee madrasaan qaraasisu masgiidumaa waa himaa warri waa qaraasise. As keessa ciisan hunoo Sheekh Asabootiin, Sheekh Abdulsalaamiin, Sheekh Umar Kadiiriin, Sheekh Baraartiin, Sheekotiin tun lakkoofsi hin fixu warri barnootatti wareegame warra kana. Ilmaan biyyaa waa balleessu. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Rabbi isaan haa guddisu. Ilmaan kun ilmaan isaan guddisanii hundi har'a isin kaaddamu kun ilmaan sanii asumaanuu gara Muhammad deemnee yoo Rabbiin keenya fedhe boru ganama. Egaa warri Sheekhanaa Hussein akki jee jedhan odoo kiyyaa si biraan galuu waaruma teeti gizeen maruu jedhu. Odoo kiyyaa si biraan galuu waaruma teeti gizeen maruu akkas jedhanii silaa waa galaan jennu. Miskiina wallaahi. Laakiin akkuma goonuu dhabne boru ganama bararaan keenya ka duraati akka hujii dhaqqabdan subirraa akka baaneetti sa'a 12tti achi argamuun dirqama sa'a takkatti xayyaarri keessan barara Rabbiin nagayaan isin haa galchu nuti akka warra Dire Dhawatti hedduu isinirraa gammanne haga sagantaan teenya tun dhufuu wanni xiqqoo hayyama naa gootan Nama dargaggeessa waxxaatii kanaa nu jidduu jira Ibraahim Mulushawaa kana. Daqiiqaa 5 hanga meeshaan dhufu Ibraahim 5 daqiiqa. Wayim 3 daqiiqa. الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله እኔ አተነቅ አይዞህ 5 ደቂቃ 3 በእውነት ይሄ ሁሉ ኡለማ መሪዎቻችን ባሉበት። እኔ መናገር ትንሽ ትክክልም አይመስለኝም። በጣም ትልቅ ደግሞ ስላከበራችሁኝ አላህ ያክብርልኝ። ግን ዋናው ነገር ምንድን ነው? ድሬዳዋ የኢትዮጵያ ሙስሊሞችን በሁሉ ነገር የሚወክል አካባቢ መሆኑን ድሮም አቅ ነበር። ዛሬ ደግሞ የበለጠ እንዳቅ በኢትዮጵያ ውስጥ እንግዲህ ብዙ ጊዜ የማወራው ነገር አለ። ኢትዮጵያ ውስጥ የመቻቻል የፍቅር ከተሞችን ጥሩ ቢባል almost ሁሉም የሙስሊም ክልሎች ናቸው። ሀረር እንጠራለን፣ ድሬዳዋ እንጠራለን አይደለ? የመቻቻል ሌላ ወሎ ደሴን እንጠራለን አይደል? እነዚህ ሁሉ ምንድን ናቸው? የሙስሊም አካባቢዎች ናቸው ማለት ነው። ኢትዮጵያን በአኽላቅ ስለዚህ ሙስሊሞች በታሪክም ከፖለቲካ የበለጠ በስነ ምግባር እንወከላለን እና ያንን ስነ ምግባር advantage ኣችን መሆኑን አውቀን ዑለማዎቻችን ይህንንም ፖለቲካውን ሌላው advantage ኡ ነበር ለብዙ አመት። እዛም ሳንደርስ አኽላቃችንንም ካጣን ደግሞ ሁለት ያጣን እንዳንሆን እዚህ ያለነው ዑለሞች በተለይ እንደኛ ያሉ ወጣቶችን በመግራት ረገድ ትልቅ አስተዋጽኦ ማድረግ፣ ምክንያቱም ድሬዳዋን የፈጠራት ይሄ የዑለማዎች ጥረት ይመስለኛል። ስለዚህ ዛሬ የምናየው የዲን ፍቅር፣ ዛሬ የምናየው ያ ሁሉ ስቴዲየም ወጥቶ የመጣ ሰው በዚህ ፀሐይ በጣም አስገርሞኛል፣ በጣም አኩርቶኛል። ስለዚህ የኢትዮጵያ ሙስሊም እንደ ድሬዳዋ ያለ ማህበረሰብ እያለ አንገቱን የሚደፋበት ምክንያት የለም ብዬ ነው የማምነው። ስለዚህ አላህ ያክብርልን። መጅሊሳችን እንግዲህ ያው እንደምናየው ለውጥ አምጥቷል። ብዙ ሰዎች አይለወጥም ያሉት ነገር ተለውጧል። ሼህ ሀጂ አላህ እድሜያቸውን ያርዝምልን። በሁሉ ነገር እየወከሉን ነው። እኛም እንግዲህ ተመሪዎች አላህ ያድርገን። መሪ አግኝተናል። እስከ ዛሬ የኢትዮጵያ ሙስሊም መሪ የለውም ነበር የምንለው፣ ነገር ግን ተመሪ ነው እንል ነበር። ዛሬ መሪ አግኝተናል። ጥሩ ተመሪም እንድንሆን አላህ ይርዳን። ሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Waalaikum salaam. Waan hedduu ajaa'ibatti ta'ee waa'ee isaa baruu irratti nafaas irraa tokko wanni amma Direedawaa laalchisee inni dubbatee yoo jechuma lamaan irraa bahee haqiiqaadhaatti Direedawaa iccitiin wal danda'anii namni bibilchaataan magaalaa kana keessa jiraachuudhaan ulamaa ta'uun jala mirkaneeffadhee jedhe durus odumaan beeku. Maaliif jennaan akkaan amma dura hubadheetti magaalootan.